Oromiyaa jitu biyya yoom barbaade Oromiyaa jitu Oromiyaa tiyya biyya yoom badhaate bad Oromoo tiyya alla Oromoo galata guddaa inum bahaan deema tana odee bu'uura gabisaan mugaani intala ta'e Oromoo in sodaatiin Bahaliyake si wajjin jira sodaatiin gadhuufuu jira deemu jira waan Oromoo akkam keessa naa dhaban qara in dabartaan dheetiin bad intala ta'een Oromiyaa jitu biyya hayyuun qaroomte Oromiyaa jitu biyya hayyuun badhaate Oromiyaa tiyya bad Oromoo alla bajjaala Oromoo Bahaliyake abbo kiyya maali kana baattee garam deemti? abbo kiyya Ayee nagaalee nan fuune atiin akkama gara fayyuma waan ati baattee deemtu kana nanaasise maali maarree wanti ati baattee deemtu kun maali? waayum kiyyaani uffata kiyya kee jira Garam deemtu? ani kudini abbo kiyya lafa fagoo deema Ameerikaadhaan dhageette United States America acha dhagenne Eentu Ameerikaa miilaan deema siin jedhi? abbo kiyya wanni fagoo miteedhaan bitta bisaan wayii jidduu tan jira bisaan musun agartee galaanuma wayii sun daakadhee wacha Ameerikaa seenuu fedhe Maal barbaadde? abbo kiyya laal ati oduuwa maatuun qabdu oduuwa maatuun dhageeffanne ati Wamuu dhageen maaltu jira? intaan ambetta wanni Oromoo akka malee na dhibiti an wanni an Oromoo jaala akka malee Oromoo jaala baay'ee Oromoo jaala intala teenno tokkotu jiredhan tawaan filannoo Ameerikaa tan seente Eenyu siin? hin dhageenne Takkaan dhageen? har abboyya amaane badhaasoo hin dhageenne ati Hin dhageenne natti agarsiisuu dandeetta? har alla qadi akkinu eege qatamne dudduuba tamna kanaani akkinu dudduuba tamna kan laal talla eege gabbaasa tan intala bareeddu tan gartaati tan amaane badhaasoo tan laal akkisiin itti dubbata garta. Hi everyone. It's been 5 months since I announced my candidacy for United States Congress in District 4. And one of the most inspirational things that I have observed so far is that there are a lot of folks in District 4 that are not only ready for change, but are actively not only engaged with our democracy, but actively working towards fighting for economic justice, racial justice, environmental justice, and ensuring that we preserve and defend our right to the American dream. Now, I'm a former refugee, former immigrant, somebody who at a very young age came here believing in the promises of the American dream. And so I want to say thank you for believing in the same vision as me. Thank you for believing in our values. And I cannot wait to fight alongside you to fight for the things that really matter for us. As folks are struggling to make ends meet, as folks are struggling to pay their rent, to put food on the table for their families. These are all issues that I have experienced myself. And so this is the moment when we fight for progressive change in District 4, but this is also the moment where we make it clear that we are ready to prioritize the people's agenda and ensure that we have folks in Washington that will fight for us, that are not beholden to special interest, and somebody that cares deeply about the issues that impact us every day. Thank you so much for continuing to believe in this campaign and the vision that we have, and I can't wait for us to prevail in the end. Thank you so much. Oh. Filannoo maal barbaaddisiin? filannoo sii tana Congress House jedhan Congress House tana isiin 40 district bakka isiin jirti sa waan ati 40 district kana meeta guutuu keessan beeku 40 district seya tan barbaadu jirti naannalleen akkan taa'e akka nama Oromoo jaalatu bir dhaabbachuu deeme nama keenya beektan wini nama jabaallee hin jabeeffannu nuyi bir dhaabbanne hin jabeessinu hayyeen tuffi garsiime hayyeen salphisin antan cufiddituu jiri indit ani deeme bir dhaabbachuu fedhe na dhibidhi akkisiin bakka tanda maan jennaan irjirti Oromooti. Maarree wanti Oromootu nalleedha dhukkubsiti. Akkana baddi. Waan ittiin deemantu jira. Wanni ittiin deeman kun maanaa boyya. Paaspoortii. Paaspoortii waan nyaatamoo waan akkami waan karaa teegerifaatu yoo karaa nyaatamoo akkam. Iyyoo waan karaa nyaatanii miti.
Waan viizaarra namaa kaanii Hayyee. ittiin dhaqan. Ohoo. Kana malee deemullee hin dandeettu. Akkaan. Maarree wanti Oromoo tun naafsii illee dhukkubsiteerti. Dhugaa. Nuwaati. Kootu waa sitti mujjira. Ii. Hin obbaafanne. Akkaan. Maarree waan warra kanaa dhaamtu yoo jiraate mee warra kanaa waa dhaamsa dhaami. Oo waan dhaamaniif. Gara du'a dhaamsin dabarsine. Diko sirbinee fayyadu dhiqoon gammachiifna. Sirbimee. Gammachiisayyuu. Gammachi. Sirba Oromoo kaa. Oromiyaatiya biyya hayyuun qaroomte beekatu. Hin beeka. Hin beekte. Bacha nuwaatire. Oromiyaatiya biyya hayyuun qaroomte. Oromiyaatiya biyya hayyuun baraate. Oromiyaatiya. Allah jaalala Oromooti beek. Akka malee garana nyaata. Eegmee dhaamsa kan dabarsaaf. Thank you very much for joining me. My name is Bahaliyake Manyawa. People living in America, Oromo, especially my Oromo people. Please, this is Bahaliyake request. There is this small, beautiful woman, Amane Badato. She's contesting for the Congress House. I think for the district, that is the only place I know. For the district. Please, come all of you be one. Come together. Stand with this woman. Support her to the end. Let her win this election to the Congress House. She's very intelligent. She's very brave. She's very development oriented. She loves young and old. She respects everyone, regardless of your tribe, regardless of your origin, regardless of your race. She's for everyone. Please, let us support her. Waragenka Oromo irjirtitesan. Yo isi waan kana dabartete irrisanii jirti. Birda bada. Come stand with her, support her, and I'm sure inshallah she will win. Amana Badaso, you have my support. Go, girl. That guy is telling me. You can do it. Yo, Bafat. Hayyee maarree nu yaasi. Yoo waa paaspoortii kana gasii fuudhe. But waliyyaan. Akkati amin deebina. Kana kennadhu. Inturrire. Oh, tokko narra fuudha akka. Narra fuudha. Please. Support Amana Badato. Amana Badato is a very strong woman for development. Waliin itti dachaa. Yabaa nu si ajjeeftee maa. Lolufaatti hin dubbatin agmala olufaatti. Guddoo jajjabaadha. Guddoo jabdu. Guddoo jajjabaadha.